Osoo akka kootii rakkoo keen dhagahuu jawaar koo yaa jawaar keessa koo gubate meemee akkam haa ta'u dubbadhu Oromoo callisuun hin ta'u akkamiin callifna osoo rakkoon jabaan jawaar irra gahuu badiisaa wallaalle waan qorrisa dha'u dhibee keenya kanaaf dawaan keenya tokkummaa jabeessuudha inni jabaan tokko kana ta'uu baannaan nutti dhufti rakkoon jarrisi balleessuudha kaayyoon jaraa tokko Oromoo dammaqee itti fufi qabsoo isa du'e dhabnee ka jiru hoo malloo hayyoonni kan keenya meemee haasseenu boolloo angafa Oromoo jawaar abbaa qabsoo kan akka baqqalaa bareedaa akka abbaa koo utubaa qabsooti warra nuuf hojjetee 4 kiiloo godheef abiyyiidhaaf teessoo garuu kanan beeku galata wallaalee hidhee dhagaa kunoo Oromoo dammaqi gurri keessi duudee ijjo soos hin jaamii dafiitii kakai qeerroo kan kee yaami haqa hedduu qabdaa dafii irra haanii diin halkaan qarfate dhayi ofirraa dhaan ijji qara laaltee qalbiin nurarraatee Oromoo tokkoomi mee maaluma taatee diinni siif hin taa'u arra soos nyaatee rakkoon tokko hin jiru osoo tokko taane beekaa yoo callisu wallaalaa watwaatee jijjiiramni jennu meerre akkam taatee Oromoonni du'a kaanis ni hidhama dhugaan awwaalamee somni filatama badii tokko malee hayyuun qixaaxama kan nama ajjeese birrii badhaafama kan haqa dubbate rasaasaa waadama Oromoon sabni koo qilintoo waamama kan mootummaa faarse hangoo badhaafama kan dhugaa dubbatu ajjeesuuf ciqqama kan kijiba beekutu har'a barbaadama lakkisaan callifnu dubbachuun dirqama lubbuun har'a ba'e deebi'ee hin argama tokkummaa jabeessaa ka biyya keessaatiif jirtanu baargamaa wallaalaa waan beenne hin dhageenyu amma of baraa Oromoo dammaquun alana ani hin callisu hayyuudhaa hidhamuu dhiinni qeerroo meeqaa osoo turuurfamuu namni namummaadhaan maaf hin kabajamuu kanarra nu ba'e bornuuf hin argamu kanaaf jabeeffannaa hayyuu keenya namuu ilaamee saba koo saba kan koo gaarii warra beeku safuu mootummaan ni kufaa waa akkanatti nafu ijji kan kee bannaan lammatan argamu ija kan kee jennaan wallaalaa waan beenne manasxarrii bitee ofitti akkan keenye ayyuu kee jabeessi diinni akka hin nyaanne qabeenya kee eegi orma akka hin dhaalle qabeenya kee eegi ormii akka hin dhaalle